Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Baga jiraattanii makaarijaa jechuudha, bakka eegala makaarija alif irraa eegallaa jechuudha, eeyyama rabbiitiin. Bakka an xiyyarra qabuu jiru kana qaceellootti na jala deemtanii jettaniin baana. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Ayna makaarijul alif, ayna makhrajul alifi, ayna makhrajul alifi, qubeen alif eessaa baatii je? Jawful fami, keessa afaaniitii baatii. Qubeen alifiidha afaan walakkaadhaa baachuu, keessa afaaniitii baa jechuu. Asii achiin qabunni keessa afaaniitii baa jechuu. Kayfa naquuluhaa, iga keessa afaaniitii bahee akkamitti isii qaraanare? Aa jennee qaraanaa kunoo ni agartanii, amzaa fi alifii wal bira jirti. Amzaa boodaan alifiin kun hogguu dhufe maal taare? Aa je'a jechuu. Aa ta'a, akkasitti qabatan jechuu. Ayna makhrajul alifi jawful fami, kayfa naquuluhaa? Aa jennee qaraanaa jechuu. Ayna makhrajul waawil maddiyyati, ka itti aanu kana jechuudha. Ayna makhrajul waawil maddiyyati, bakki jechuudha ammallee duuba waawii maddeedha. Amma ni jira alifii maddee fi waawii maddee fi yaa'ii maddee jira. Kanaafuu jechuudha, waawii maddee jedhamtu sun eessarraa baati? Waawiin maddee sun eessaa baatii jee si gaafatuu jira. Jawful fami, kunis keessa afaaniitii ba'a, kunis keessuma afaaniitii ba'a jechuudha. Kayfa naquuluhaa, akkamitti isii qaraanare? Kayfa naquuluhaa, akkami qaraanaa jechuu. Uu jennee qaraana. Hogguu qaraanu akkam jennee qaraana? Uu jennee qaraana jechuu. Amma waawii sana akkami qara'u jira? Eessaa ba'uu jirti waawiin kun? Uu afaan keessaa ba'uu jira malee ilkee gadiitii ilkee oliitii wanni jedhamu hin jiru jechuudha. Uu jennee qaraanaa jedha. Haaya, ka itti aanu jechuudha. Ayna makhrajul yaa'il maddiyyati, ammas yaa'i maddeetu jira. Yaa'i maddee sun immoo eessaa baati? Ayna makhrajul yaa'il maddiyyati, laal labsitii kana qaceellootti hafazuu qabdan. Ayna makhrajul yaa'il maddiyyati, bakki yaa'i qubee yaa'ii irraa baatu eessa isin jechuu jira. Atoo maal jettaan? Jawful famii jettaan, kunoo jala sararamee jira. Jawful famii, keessa afaaniitii baatii. Yaa'ii kam? Yaa'ii isa kaanii miti, beekaa laalise. Wanni isin beekuu qabdan, waawiinis yaa'inis kaanii miti, ka if danda'a sanii miti jechuudha. Maddee jechuudha. Waawii maddee jenne, laal, kaanis waawii maddee jenne. Kunis yaa'ii maddee. Yaa'iin maddeedhaa eessaa baati? Keessa afaaniitii baati, jawful fami, keessa afaaniitii baati. Kayfa naquuluhaa, akkamitti isii qaraana? Akkamitti yaa'ii kana akkamitti qaraana ree? Ii ii jennee qaraana jechuudha. Achi dheerisina ii ogguu jennu kana yaa'iin kun eessaa ba'uu jirti ree? Keessumaa afaaniitii ba'uu jirti malee asii fi achii ba'aan hin jiru jechuudha duuba. Kanaaf akkasitti haffazuu qabdan. Dura wanni isin hogguu maanaa isaa kana egas haffaztanii, amma wanni isin godhuu qabdan, ayna makhrajul alifi jawful fami, kayfa naquuluhaa? A ayna makhrajul waawil maddiyyati, ayna makhrajul waawil maddiyyati. Jawful fami kayfa naquuluhaa uu ayna makhrajul yaa'il maddiyyati ayna makhrajul yaa'il maddiyyati jawful fami kayfa naquuluhaa ii haala kanaan qaraana jechuudha. Waa birootu ni daawwannaami kana qaceellootti haa daawwannu mee kanneen haganuma laal haganuma haa daawwannu kaan immoo viidiyoo biraatiin walitti dachaana jabaannee wal haa jabeessinuu isiniin jenna irratti xiyyeeffadhaa.